Imaganii maganii imaganii maganii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rabbii isaatii kanaan nu gahe, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Oduu haarawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyyaa naqaa, guyyaa sheekaa addunyaa guutuu keenya. Guyyaa sheekaati, fayyaan qabdatti. Asuma deema, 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 deema. Karaa Rabbi waliin haa buusu, Rabbi walitti haa buusu. Maashaallah, baarakumullah, baarakumullah. Karaa, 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 karaa. Barri, barri, barri. Barri, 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 karaa. بارك الله فيكم وبارك عليكم. Maashaallah, Sheekh Robe. ይወደዳል ዘዋጃችሁ ነቢ ሙሐመድ ያ ሙሐመድ ሙሽራው ለሙሽሪቷ ዳዋይውን መድኃኒቷ ነቢ ሙሐመድ። ይወደዳል ዘዋጃችሁ ነቢ ሙሐመድ ያ ሙሐመድ ሙሽራው ለሙሽሪቷ ዳዋይውን መድኃኒቷ። السلام عليكم. مرحبا مرحبا. عريس الان يلي به هذا الشيخ. ايه. ورحمة الله وبركاته. Akkam? Makiinaalee sanii wara abboo deemi duuba. لو اجل يا استاذ. ايه جالت تنسيتني. وان شاء الله ستثني باذن الله. ان شاء الله. ان لم يستبشر جدا انتم. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. Makiinaalee duubaa sana abboo. Hayyee, waraabna, abshiru. Kunoo ciinibsaa sheekaa Roobee kana fakkaata, maashaallah, tabaarakallah. Makiinaan kun martuu makiinaa gartee sargii dhufe. Rabbi barakaa itti haa godhu, maashaallah, tabaarakallah, maashaallah, tabaarakallah, maashaallah, tabaarakallah. Argi fulti Rabbi haa godhuuf, kan fulti Rabbi haa godhuuf, kan milkii Rabbi haa godhuuf, maashaallah, tabaarakallah, maashaallah. Achi ergaa namaa wallee jira. Eessa speed afuraatti? Maashaallah, tabaarakallah, guyyaa har'aa guyyaa ustaaz sheekaa Roobeeti. Maashaallah, tabaarakallah, akkatti babbareedanii jiran jecha Rabbi haa gammachiisu. Sargii offoltii haa ta'u, maashaallah, tabaarakallah. Kunoo maal barbaadan qeerroon? Sheekonni shabaabni. Lakki, qeerroon lafa jala fooyya'e taanaan guyyaa akkana Rabbi isa fooyyessaa kana beeka. Akkaan akkaan. Kenna qeerroon akka magaalaa fi godinaatitti illee aksarri isaa maran jennu Rabbi irra jala teennee qeerroo tawbaati jennee abdii akkasii Rabbi irraa qabna. Inshaallah. ከየትኛውም ንክኪቶች ንጹህ የሆነ kaayyuu walabaa ka ta'e jennee abdii akkasii Rabbi irraa qabna. Inshaallah. Gaafa akkasitti ati of qopheessite ammoo oorruu namni harkaan hin qabatin, xurqoo dheedhii ati bichaan bilcheeffattu Rabbi si kenna. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaayika waliin jirra, kanaa ol dubbachuu hin qabnu. Masha Allah, tabarakallah. Kunoo jiini. Kunoo immoo seenaa jiranii. Masha Allah, tabarakallah, Masha Allah, tabarakallah. Kunoo immoo seenaa jirra. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kunoo ciine bakki seentaan kun asi, Masha Allah, tabarakallah. Masha Allah, tabarakallah, Masha Allah, tabarakallah. بارك الله لهما وبارك عليهما إن شاء الله. Baarakallahu lakuma wa baarak aleykuma. Wa jama'a beynakuma fi khayr. Maasha Allah tabaarakallah. Maasha Allah. ይወደዳል ዘዋጃችሁ ነቢ ሙሐመድ ያ ሙሐመድ ሙሽራው ለሙሽሪቷ። Kunoo ciinii kana fakkaataa barakaa itti haa godhu. Das jedha seenne warra Makkaati maashaallah. Sargii sheeka Roobee dhufanii warra Makkaati maashaallah. Baay'ee barakaa itti haa godhu. Akkas. Haji Jeylaan maqoo Abdallaa Jaafee jirra. Ganamallee warwaadhee ilma tahee abbatti dubbadhaa jira yoo waa keessaa buusellee itti naa deebisi. Yoo waa keessa buusellee keessaa naa fuudhii ganama jedhe. Katabaa ammoo ta namni naa katabe dubbisa waan namni naa katabe hin dogoggoru san naa beeka natti haasaya. Tole. Hayaat Muhammadi. Waan biraallee wallaallu tana wallaallu kana irratti duuna. Tole. Haa ta'u Hamiidiin kun hangafa keenna. Tole. Intalli Abbayyi. Tole. A'a. Asii. Muhammad Hussein gaa tamaamii ajalii kormeeti. Tole. Haa bara haa agartanii isin ija isin duruma beekanii sama dubbii nama addisiitu beekan duba barsiifti. Haaji. Wal beekuun gaariidha aman balli ta'ee haa beeku. Haaji. Taani ammoo jamaa keenya kunoo har'a roobeeti walitti qabadhaa waliin jettanii. Waan jedhu hoo. Abbayyeen hirriba keessaa ka'eellee rarraaqutaa hin himan wallaalu. Naman naa katabee akkasitti dubbise. Intalli Abbeeraa akaakayyuu Haji Abdurrahmaan fa'a ta'a Haji Muusaa fa'a. Allah yarhamu. Nasariin Huseen fa'a duubaan nama kaanillee Haji Ibraahim fa'allee warra keessa warra roobee manaa. Allah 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 Allah. Katabatu asii xiqqo na harkaa mataan dabee qubee waa keessa na harkaa buusanii. Hundeen akkasanii ammoo asitti ammoo ta warra keenyaati. Abbayyii kaleessuma milkooynee ar'a tanan taanu akkana jirti akkanatti hayyuu fi ogeessi namaa sirreessa baga nuu sirreessitani. Amma waan jennu. Tole. Har'a amma deebi'eetiin guyyaa wayii nu qabe malee mucaan ta warra Haji Umarii ta warra Roobee ta asiiti. Tole. Nama ammoo shari'aa sunnaa nabichaa gadi jettaniif jenne malee. Tole. Har'a ammoo guyyaan ka warra keenya ka asiiti. Tole. Akkana nuun jedhan warri keenya ka asii mee maal jettan ree? Dhaabbadhu waraabbadhu. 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 Akka akkanaatti. Waraabbadhu. Haji Haji Jeylaan mee qaxxaamuruma cabsina. Dhugama hukmiin Rabbii bitaa mirgan gortu kallattimatti qajeelti. Manni kunillee na biratti mamaan qabu mana irraa nyaadhee dhugee keessatti guddadhe. Warri keennallee warra mamaa na biratti qabuu miti ijoollee maraan waliin Rabbi na guddise. Isii akkasii san hin jirti. Hayaat Mohammad gara kaaniin shaffila. Gara kaaniin abbayyi. Akkana si kajeelee mee akka qara mucucaadhetti hin mucucaadhu. Ila hoo'aa isiniin jedha. Haaji mahariidhaa qarshii 5000. Amma kuni loonuma gamada irratti horu. Haa barakatuu bakka haa gayu ila jedha. Maarree isin irraa taqabballee maarii geeffadhaa taasani. Ulfaadhaa wayyama. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheeka kiyya. Amma dubbiin haqa qaraa nu hin dhibde beeytani. Tole. Guyyaaleen guyyaa guddaa namni illee nama guddaadha jedhu latiin nama mara beeka. Tole. Asii miti kun nu ala maratti nu ilaalaa jira nu argaa jira. Tole. Durallee argine sanuu beeynaa sodaanne. Tole. Ammaas kun warri karaa sii waa jedhaa jiran. Tole. Isinii Sheekh Aadamii Sheekh Ahmadii warri ulamaan isin horii qabadhaati. Isin asii haa wakkalatani. Tole. Waan san argitee lachuu isinummaa wal nuu qoodaa jedhan. Akkana jedhan Kana gara sheekota. keennaa nutu isinii dabarsa. Maali kabajaan diinaa nabii keennaa akkanuma hangafummaa quxisummaa jirtuuf jedhan malee sheeyni keenna marattuu aanjaa qaban. Dhugama rabbiitii nu gaafa keenna wayta ofii nikaaha hidhannee intala fuunee gallu mashaayikuma ulamaa'aa ka nu bira jiru wakkalanne. Amma bakka san bira tarree bakka ilmoolee teenna heerumsiifnu yoo geennu ulamaa'uma jilba nu jiru wakkalanna. Hangafummaa quxisummatu akkai qabaa akkai jedhani nuu haa hidhanii irrumaa qeeballaa rakkoo miti. Haa ulfaatanii haa wayyamanii. Tapha dhamaati sheekh. Masjidallee masjidun nuuri imaamallee mu'adhdhinallee. Sheekh Abdulbaasit. Sheekh Abdulbaasit. Sheekh Abdulbaasit. Ay maal hedduu amma hin danda'u hin qajeelu. Abboota kiyya sitti argaa. Yaa badaana barakaa rabbi itti haa. Hin qajeelu. Akkasii isinummaan itti ol qooda. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. زوجهم على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. شيخ عبد اللطيف، زوجتك وأنكحتك حياة محمد على ما تراضيتم عليه من المهر المذكور. قبلت تزويج أهلي على ما تراضينا به بالمهر المذكور. زوجتك وأنكحتك بنت موكلي حياة بنت موكلي محمد على ما تراضيتم عليه من المهر المذكور. قبلت تزويجها لي على ما تراضينا به بالمهر المذكور. Isaan guyyaa sheekaati. Kanaaf obboleewwan keenya wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf warri ustaaza keenya Sheekh Abdullatiifiin bira dhaabattanii uffata gubbarraa haga jalaatti suufa itti bitte ijoolleen Kaayiroo rabbi umrii haa dheeressu. Isaan gammachiisaniitiin hin jettan rabbi isin haa gammachiisu isiniin jenna. Intala khayrii ta isaan kabaju, ta isaan isii kabajan, ta ilma gaarii irraa horan, ilma diinii, ilma biyyaan deemu, hayyuu.